deemuu dandeessa. Narraa fagaadhu addaa ziimeeti. Na dhageessaa jechoota badaasitti dhaga'een boodaas turuu hin danda'u. Akkasumas waa'ee shikiin yaaduun qaba. Saraat immoo Zumruut waliin gammachuudhaan jiraachuu danda'a. Eeyyee. Harka koo na dhukkubsite. Dhiifama bareedduu koo osoo hin beekinidha tolee. Yaa waaqati na baase. Na dhageeffadhu. Namni dhumarratti kolfuu akka gaariitti kolfaa jedhama miti. Kun waan ajaa'ibaati. Garuu dhugaan siin jedha. Wanta baay'ee gaarii goote. Sirrii kee jette adda ulfeeti. Ergan itti yaadeen si hubadhe. Deniz. Maaltu ta'aa jira? Ani kana caalaa tasumayyuu sin jeequun barbaadu. Deniz. Kanaan dura waa'ee kana lamaan keenya haasofne xumurree ture. Yeroo sirriin gaafa ga'u lamaan keenya iyyuu karaa mataa keenyaa deemu. Amma garuu callisteessa deemuuf yaadaa jirta. Saraat ani akkas gochuun barbaanne ture. Garuu Zumruut sirrii dhiifama naaf godhaa. Yeroo haasoftan isin dhageera. Akkas turru hin barbaaddu. Gonkumaayyuu hin barbaaddu. Garuu yaadda'in ana siisiif deemaan jira. Mana ni kireeffanna. Ati immoo yeroo barbaaddetti dhuftee sheekiin dubbisuu dandeessa. Zumruutis nagaa taati. Asiin deemin. Maalin? Suuta! Alachi seensa akkamitti kun immoo? Akkumaatti yeroo san seentetta seen yeroo mana koo dhuftee haadha dhiiraa koo fudhatte sanatti. Ati mana koo keessa maal hojjechaa jirta? Akka fayyitee abdiin qaba. Nagaa fakkaata adda Zumruut. Na dhaggeeffadhu. Gonkumayyuu haadha manaa koo waliin haasa'uu hin dandeessu. Isheetti dhiyaachuu iyyuu hin dandeessu. Sirriitti siif galee? Dhugaamu. Akkas taanaan ati haadha dhiiraa kootti dhiyaachuun qabdu ture kaa. Hundi keessan iyyuu.